Usaa usaa usaa. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Ayyee. كان صاحب موسى عليه السلام عصرون من أبي ابن أخي شعيب النبي عليه السلام أو يثرب صاحب مدين المشهور الذي عليه أكثر المفسرين، وهو أن أباهما على الحقيقة شعيب النبي عليه السلام، إلى أن يظهر لك ما يجب الأمانة العدول عنه. ددو أخيك كون أسرون جي كون جي يسرب جي وخنامتي جي duuba. غار المشهور الذي عليه أكثر المفسرين وأن أباهما على الحقيقة شعيب بن النبي عليه السلام إلى أن يظهر لك ما يجب العدول عنه. وأن الرجلة سجلسوا رسول يود فيغا لكي نبي شعيبي متي أسروني في يسرب يوجي إمالي أسر سوسونا أه؟ Sossoona jechuudha. Ifaa bilisan beekuu qabna. Warri Hamadiyaan kanatti ergame eenyu? Eenyu Hamadiyaanitti ergame? Nabi Shu'ayb. Nabiyyiidha moo rasuula hin? Maaltu kana jeen? Narraa dhiisi. أخاهم jee malee hoy jee. Maaltu rasuula fi nabiyyii isaan jee? Eh? Yaabo gaan inni rasuulun amiinullee jira. Haaya, santu jira. Qabummaan amma dhihoon tana dabarsines waan kana nabiyyii fi rasuulummaa kana achitti waa murteessine. Ka biraa jira, dillaa biraa jira. Inni rasuulun amiinun jira, ka biraatis jira. Ni sesseentaa suura Araaf keessattis jira, Araaf keessatti ni jira. Nuti immoo gaariidha isatti jechuudha. أنه مرسل من ربه jennaan قال إنا مؤمنون jedhaniini. Haaya, san malee bakka biraatti illee, bakka hedduutti illee jira. Rasuulun amiinun illee jira. Namni akkatti waa haasa'a malee ololan oofu amantaa irratti qaida. Haaya, maal waa beeyta? Bara waan takka hin beektu. Haaya, akkatti kan nama caffaru akkatti wal kana gartaa nabiyyiidha jenne murteessinee mire. Haaya, maaltu jira? فجاءته فجاءته آل ما أنزلت إلي من خير فقيرني. San bakka biraatiin argattu bar tafsiira akkasiisa. Walitti wanni godhee akkaataan ani itti fide san odoo beeyte ajaa'iba goota. فجاءته فجاءته Isatti ni dhufte duuba. إحداهما Takkaan isaan lamaanii isatti ni dhufte. Takkaan isaan lamaanii isatti ni dhufte. Yaayi, maal jechuudha gaa dubbiin? Faatii tafsiiliyya goota. فذهبتا إلى أبيهما سريعتينتي وكانت عادتهما الإبطاء في السقي سلاني. هايا، فحدثتاه بما كان من الرجل الذي سقى لهما، فأمر الكبرى من ابنتيه وقيل الصغرى. كان ون إبسن جيرو guddoo mootii qotti wanni ibsu hin jiru. Ijoollee walumatti dhalattee berra heeruman walumatti tokko jeesii hin himne dhiyoon tan. Haaya, kalee gunsi haaso. Haaya, hanjama godha seete. فجاءته duuba isatti ni dhufte إحداهما إحداهما Takkaan isaa lamaanii yaayi تمشي tadeemtu haala taate yaayi. على استحياء على استحياء jechuun mastiyaa jechuudha. Ayyee, sihaa wajjin jechuudha. Ayya, kabajaadhaan kadeemtu haala taateen takka qaanfannaa wajjin goona. Ayyee, qaanfataa kan deemtu haala taate yaayee. Ni qaanfatte, amanta qabdi yaayee. قالت. Ayyee duuba akka kana bifa kanaan itti dhufte tamshii ka deemtu haala taateen ala istihyaa'e ammas qaanfanna irratti taatu haala taate takka qaanfannaa wajji maanaa ma'aatiin godhe maal jette dhiiru eega dhufte. قالت. Mustanafuun mustanafaa jawaabu su'aali muqaddarin kan nuqiila maazaa qaalat lahu lammaa jaa'atuhu kajuu kana haya. قالت. Qaalat ni jette yaa'ee. إن أبي. Abboon kiyya duuba abbaan kiyya duuba. يدعوك. Siyaama jetteen yaa'ee. Abbaa nama ta'e murteessinee mi amma? Kanaan alatti Yasribii fi Yasroowni isaa narraa dhiisa. Haaya. ليجزيك. Maaliif jecha duuba galata akkasii galchuuf jecha yaa'ee. Galata akkasii galchuuf jecha yaa'ee. Aayya akka gartee galata si galchuuf jecha jechuudha. Aayya gaariidha akkasa galata si galchuuf jecha yaa'ee. Kanarraa maali? Akka sii kennuuf jecha akkana goona. Haayya akka sii kennuuf jecha goona. Maare. أجر ما سقيت لنا. Ajira masdaru magaayi duuba maantan jechuudha. Ayyee galata takka oda Muusa waan ati nuuf obaafte yaa'ee. فلما جاءهم. Akkasani dubbiini falammaa jaa'u amma gaa dubbiin laala kaname. Ayya amma dhayxe yaamtee gartee takka. Nama lamaan karaa wajjin deemaa dhufanii gartee jarri toohidaa gartee. Ayya gudaruura kan akkanuma. Ayya amma dhufee gartee inni dhufee gartee. Haayya dubbiin takkasiiti. Haayye falammaa jaa hogguma isatti dhufe jennaani nabi Muusan kun jechuudha nabiyyummaa achi booda gonfatuu taa'uu mire. Haayye Muusan duuba jechuudha nabi Shu'aybitti hogguma dhufe yaa'ii. وقص. Hogguma odeesse yaa'ii. Isarratti nabi Muusan kun hogguma odeesse duuba. القصص. Oduu hogguma isarratti odeesse duuba. قال. Qalani jedhe duuba yaa'ii. لا تخف. Hin sodaatin yaa'ii. Dubbii hubatee mire. Hin sodaatin kormicha kiyya hin sodaatin duuba. Oduun naa galeeti jira qasasa masdara maana suma fuuli. Odeeffamaa wanni ati natti odeessite naa galeeti jira. Ayyee akkasitti itti himeeti jira duuba. Boksumaan hin takka dhahee akkana godhe yaa'i. Dhibbaa keessa jirra nutiin kun bani Israa'el irraa duuba. Zamana nabi Yusuf duuba. Akkana Afrikaa tana keessatti gara duuba Gibxii jedhamu kanatti achitti gallee kati dhibba kanaatu jira. Gaafa duraa Rabbi katti na baaseti isaanummaan na guddisanii. Dubbiin takkanaatu na qabate sababa saniiti jechuu namni nasiyaa tokko naa himeeti. Biyyatti galakkisi asii unoo laga dhufe akkasitti dubritee lamaan na garte. Amma immoo duuba akkasittiin obaase fi gallaan oduu sitti himte fakkaatti hunoo na yaamtaniitiin as jira kormichi duuba jedheen. نجوت. Wallahi najootaati nagaa baate. من القوم الظالمين. Orma zaalimtoota irraa nagaa baate yaa'i. Orma zaalimtoota irraa orma kaafirtoota irraa duuba. Fir'aawna fi saahibban isaa junuuda isarraa nagaa baate. Amma Fir'aawna Madiyan irratti mootummaan qabuu mire. Madiyan maal bulti? Amantaa Islaaminaatiin bulti? Nabi Shu'eebiin bulti? Akkasanii dawaa kiyyaan bulanii jabaattuu jihaadan labsa maaltu jira? Ni sodaatti wanti gartee imma homaan jiranii. As mootummaa biraati asiin. Suudaan jirta haa. قالت. Qaalat ni jette duuba. إحداهما. Takkaan isaan lamaanii ni jette takkaan dubra lamaanii ni jette duuba yaa'i. Isii tamtu jedha duuba ta ergamte saniitu jedhamu. Tama duuban ergamin ta hogguu duraa gartee obaase. Hoggoo obaasuu san jirtuutu jedha. Nuti waan beekne natti fakkaata yaa'i. Hogguu laallu isuma tana fakkaatti yaa'i. Isuma amma ergamte tana. يا أبت. Lammata deebite ijaan dhooytee barbareechite. يا أبت. Yaa abbaa koo. Ista'jirhu. Isa kana hawaasa nuu godhi duuba. Isa kana hawaasa nuu godhi yaa'ii. Inna khayra man ista'jarta. Isa kana hawaasa nuu godhi yaa'ii. Akkasani asammiin ammoo ajiiree nama godhatuun hin ta'u ja'a. Edaan tanumaafuu Rabbiin asammii isa godhee Rabbi isa duuche je'aa jiranii Rabbi isaa duuchu. Amantaan dhaga'u je'aa jiranii baaba jaarraa waa hoyyuu quban qabu. Quraana keessa quban qabu, bakka sani quban qabu, bakka cufa quban qabu. Haayya jarri kati lola agarte. Irraayyee isaa jiru isa kana hawaasa nuu godhi. Hawaasa nuu godhi jechuun kun afaan duri gaayi bifa kanaani seene jenneeti saniin fassarre malee Ajiira nuu godhi jechuma. Ajiira nuu godhi, ajiira nuu godhi, hawaasa nuu godhi, kireeffamaa nuu godhi, wandaqa nuu godhi, duuba kana bira taa'u nuu godhi. Hayyee inna khayra man ista'jarta. Inna khayra man ista'jarta. Akkasani duuba irra caala nama ati hawaasa nuu gootu, ajiiree nuu gootu duuba. Alqawiyyul amiin. Alqawiyyu jechuudha isa jabaa ta'e sani duuba. Al-amiinu. Hayyee man ista'jartaa kanarraa muraanni mudaarun fil ma'anaa goona. Akkas. Irra caalan jechuun amma ati hawaasa nuu gootu takkaa'u kireeffamaa nuu gootu wandaqa nuu gooruutu kanu bira taa'u nuu gootu duuba. Hayyee alqawiyyul amiinu. Alqawiyyul amiin. Alqawiyyu isa hedduu jabaa ta'e sani duuba. Al-amiin. Waan namni hedduun jechuu malee jechuudha waa obaasuu hin dandeenye. Walit daddarbanii kagartanii ammaan tana gaari fiqooti ta'liili jenna. Haayya Duuba inna kheyra man ista'ajartaan kun hin baana. Wantin an akkana siin ju'uuf inna kheyra man ista'ajarta alqawiyyul amiinuudhaa bar. Haaya waan namni gaa silaan namni tokko obaasuu hin dandeenye akkuma xiqqatti obaasee miidha kan silaan namni walitti too'u. Cimina isaan kennu. Haaya al-amiinu mallee isa amanamaa ta'e jechuudha. Isa amanamaa ta'e haaya akka kana jechuudha duuba. Haaya maaliifi abbaa keenya nuti warra amantaa waan ta'aniif namni nuti kireeffannu kunillee xannaqqeen namaa ta'uu hin qabu bar erbee. Jabaa ta'uu hin qabu. Gama biraatiin gartee alamiinu amanamaa kan ta'e kana duuba. Amaanallee qabaatuu hin qabu. Yoo san ta'uu baate nu kutaasisa faadhaami kutaasis. Nagaan wajji dhufee jechuudha laama. Haaya haasuma nagaan natti haasawaa jira. Ijalleen hedduu hogguu anaan itti dhaabee laale lafa laala. Darasicha ka amantaadhaan sirraa yookaan naa. Haya. Qaala. Wallahi. Qaala. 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 Ni jedhe duuba jeeyyaayi akkasanii inni jedhe ni jedhe nabi shu'eebiyyaayi. Inni uriidu anin hin fedha duuba. An unkihaka. Si heerumsiisuudhan fedha duuba. Ihda ibnatayya. Haateyni. Ihda ibnatayya haatayni. Wal jala hambisuun taatu sadeenu yaa'i. Tasaabiin asii wanni gad deema. Jabuuti. Aayyee takka takka dubra lamaan tiyyaa duuba takka dubra lamaan tiyyaa duuba si heerumsiisuudhaan fedha si heerumsiisuudhaan fedha yaa'ee. Haya. Akkasani kana yaada qabaa je'e. Akkana jedheeni, Akkasani dubbiini yaa'i, taakkaa dubra lamaan tiyya si heerumsiisuudhan fedha duuba gurbayyoo dubbiin takkanaati yaa'i. Gaafa kaan Hamsa, Hafsa haayya kormaatu irraa du'e jee shahiidee ta'e jeeti haayya Abbaa Bakrii cufa dubbatee Usmaan dubbisee Intala akkatti gartee nama amantaa tokkorra fidanii gartaati. Hormatti barbaadanii gartee waa xiyyoota. Gartee siin jaabsa. Aayya kun durirraa qabee amantaa islaaminaa keessatti zamana nabi shu'eebittis kana nu garsiisaa mire. Aayya akkuma gartanii umaroon keenya Hafsaa Abii Bakri Usmaan irra fide sanii mire. Wanti kanaa kuni bal'inaan akka jiru asaabota keessatti yeroo ayyaama nubugummaa Rasuulaa san keessatti akka jiru ta'uu argina. Kana dhiisi ka waliyyiin fidu dhiisi intaltummaanuu dhufee lubbuu tiyya sii kenne jettee rasuulaaf hoo? Eh? Waabata nafsaa in araada nabiyya jessan kee akka rabbiilleen juudhaan sura azaab keessatti sunuu jira. Akkasanii rabbi amantaa hogguu nama kenne dubbiin akkana fakkaata yaa'i. Maal irratti? Alaa an ta'juranii. Alaa an ta'juranii thamaaniya hijajin. Alaa an ta'juranii thamaaniya hijajin. Jammu hijjatin jedhaniini hayyee ati duuba jechuudha hawaasa naa ta'u irratti duuba takkaa'uu kireeffamaa naa ta'u irratti yaa'ii amatawwan jechuudha gartee saddeetii. Amatawwan saddeetii. Hijaj hin jenne jedhamu hijjati hin jenne hijjatii kanaatu maanaa sanaa ta'a. Amatawwan saddeetii keessatti hawaasaa naa ta'u irratti takka kireeffamaa naa ta'u irratti wanta kanaa ta'u irratti kana bira taa'ee naa dalagu naa ta'u irratti duuba gabbaraa intala bareechetiin guddise ilmoon hin dhale duuba. Siin dalachiifadha, hudduu tee si hurkisee siitiin bareechee gadi si qabeetiin si dhukkeesse sitti kenna yaa'ii. Gabbar ka jedhan kan. Amantaa teenya keessatti illee gabbar ka jiru ta'e walirratti laaffisaa beeka jenna malee bara kasani. Taana wallaalee ifirra wayi himna jedhanii waajjira irratti waa himaniisa. Fa'in atmamta. Namni nama itti himu kana osoo beekee gaarii bara. Dhiiroo nama akkamitti nama akkamtu as keessa faa jira jee. Haaya hogguu madaaluma ifii saniin si tuqate hoo. Akkas si se'a. Akka ifii san si se'a. Haaya. Fa'in atmamta. Haaya qarqaban hima jii waan hima waan biraa himi Bukaariilee tabdiila godhuu jira dhiyoon tan haa. Haaya Bukaariin inni jiru ka biraatiin se'a. Haa. Maalumaan jedha. Atmamta ashran. Haayee fa'in atmamta ati duuba jechuudha yoo ni fi guutte. Ashran. 10 yoo guutte amat 10 amata 10 yoo guutte duuba. Famin indika. Haayee famin indika jechuudha suma biraa yaayi si biraayi si biraayi si biraayi. Inni 8 jeemire saddeettan kanarra yoo 10 guuteef meeqa itti hidhame 2 suma biraayi suma biraayi yaayi na biraa miti yaayi. Samaaniyaa hijajanii zarfii godhe egaa akkasitti deemaa jirra. Yaa fuulduratti waan jiru ni garta. Yaa akkasan olummaa saba isaaniin awwalaa jedha. Yaa sun si birumaa. Fahiyaa min indika isiin sun suma biraa yaa'ee. Wamaa uriidu ani immoo waan fedhu duuba. An ashuqqa alayka. Asirratti jabeessu waan fedhu duuba. Satajiduni. Sirratti jabeessu waan fedhu yaa'ee. Kunnan kana itti naa dabali jechuudhaan kun fedhinnaa keeti jedhee kaayee mire kanaan sirra kana ilzaama si godhuudhaan sirratti jabeessuun fedhuudha jechuudha. Mashaqqaa jedhan kana akkasanitti jechuudha jeeyyaay. Mashaqqaa ka jedhan kana mina shaq irraa deemti waan takka baqaysuuf bakka lamatti adda. Aayyee sirratti jechuudha jabeessu si mashaqquu duuba ani waan fedhu jedheeni yaa'ii satajiduni. Satajiduni. Akkasani duuba satajiduni ati ganaadha nagarta duuba. Fuuldura waa xiqqoo malee ganaadha nagarta jeeyyaa'ii. Aayyee maal tahoo? Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah hojii walaa taquulanna Insha Allah yoo Allah fedhe duuba. Mina saalihiina jechuun warra gaggaarirraa ta'uudhaan agarta warra gaggaarirraa ta'uudhaan agarta yaayyee warra gaggaarirraa ta'uudhaan agarta jeeyyaayi warreen jechuudha ahdii guuturraa yaayi akkasanii dubbiin jechuudha jeeyyaayi. Qaala. Bari gaa akkasirratti hin jabeessine ta'u fuulduraafis hin magarte jechuu isaati. Homaa rakkoon takka hin jiru. Haaya akkasitti jabaadhu na haaya. Qaala. Haaya amma hanga kanatti nabi Shu'aybutti itti jiraa mire amma inni sagalee kennuuf deema. Haaya uriidu an unkihaka tanas inshaa'a kabara maanaa inshaa'ati jenna. Kanumaan ni kan hidhamee takka dhageessee ati. Haaya waaqee balatuun jira. Haaya qeebalatu yoo gartee haaya zawwijnii jechuun ankiinii jechuun dura jiraate qeebaltiin hin jiru jenna. Yoo immoo dura jiraatuu baate wahuma qeebaltii kanarratti qaceelchu dubbatuudha qabiltuu bicha osoo hin ta'in jedhani. Warri hadiisa ta'e bara ijoolleen akkanuma haasa'uu deemte amma. Haguchi geesse. Haaya. Halee akkatti dhaaddatu hin garreeti. Baabni hangana dheeraadhaa yoo ni kaasam taate malee nutti hin dhufu jette. Qaala zaalika. Qaala ni jedhe duuba jechuun nabi jechuun Muusaan ni jedhe duuba. Inni suni honoo inni suni jeeyyaay. Taazima godhe akkam waan as jira. Honoo inni suni honoo inni suni yaayi. Honoo inni suni inni kuni jechuudha gaa bakka ishaaraa qariiballee numa godhan jennee dugaa jalqabdii qur'aanatti haasoyne. Honoo inni suni jechuun inni kuni yaayi. Iddoo kiyyaa fi duuba. Iddoo keetirra iddoo keetitti taara yaayi. Iddoo kiyyaa fi. Idduu keetitti tahaadha. Kan akka bara. Idduu kiyyaa fi idduu keetitti tahaadha haa ta'u jechuuf deema. Akkasani dubbiini ayyamal ajaleyni ayyamal ajaleyni jeyyaayi qaaxaroo lamaan irraa duuba. Kanin ani duuba jechuun guute duuba fixe jechuun guute jechuudha yaa'ee. Kana sagalee kenne duuba qeebaltii isaati. Falaa udwaana alayya isaa baaba narratti hin taane yaa'ee. Wallaahu Allaaha yaa'ee waan nuti jennu irratti duuba wakiiluun amrii makluuqaa kan gara isaa hirkifamtu yaa'ii ragaadha jechuudha tissaadha jechuudha hedduudha kaqaasaa jirra yaa'ee akkasani. Haaya karuu sagalee wama ji'ullee taatu naa taatellee yoo jee wama ji'uu ja'a jechuu qaba yoo qabiltuu jee je'uu ja'a jirraa mire amma inni kanuma je'e dubbiin akka kana je'e yaa'ee. فلما قضى Gaariidha. Akkasan egaa Duuba humaan jirani micayyoon hanqa sadhanuma bira teessi. Ka dila kana turan akkamitti ijoollee kan ijoollee bira hin jirtu jedhanii haasawan ijoollee ifan goonellee gaa. Akkasi numan argatin fakkaatti ammaan dura hogguu deeman san hin baana. Haaya biyyarrallee achi dura bar gad lakkisuun taa'u ba. Kana gabbaraa mire hanga kana wal jalaa fixatu gaa. Jarasiisaniiti qarxaan baafatanii misoomni jechuudha qaxxaamuraan hogguu gartanii abbaa qabeenyaa ta'an haaya fudhatee deema gaa hogguu san deema haa akkasan. فلما قضى موسى Falammaa qadaa Muusaa yaa'i Muusaan hogguma fixate duuba الأجل alajala jechuun qaaxaroo hogguma fixate duuba وسار qaaxaroo tan بأهله fixate jira Rasuul alayhi salaatu wassalaam mee nabiyyiin tokko namummaa mu'minaa tokko irra caalaadha irra keessaa dalaga jedhani irra caalaan maali jenne Amata 8 moo amata 10 jennee fixanne. Akkasani hadiisa saniin isinta ijoolleen beenatti himinuma jettaan yaa'i. Oggumaa fixate jechuun qaaxaroo ogguma fixatee guuttate amata 10 san yaa'i. Wasaara bi'ahlihi. Faattiin jechuun falfasiihaa jedhan sani. Wasaara ogguma deeme duuba. Bi'ahlihi. Warra isaatiin ogguma deeme yaa'ee. Aanasa. Anasa duuba ni arge duuba. Min jaanibi xuuri. Moggaa gaaratti ni arge moggaa gaararraa ni arge jechuun moggaa gaaratti ni arge. Naaran. Xuurii sangaa. Naaran ibidda arge duuba. Qaala. Akeeka dhugaa gaaruma xuurii gartee karratti wanni kennamu sani. Karaan achirra baasaa garta. Akkasitti ni arge naaran ibidda arge yaa'ee. Qaala. Qaala ni jedhe yaa'ee. Ahlihi. Warra isaatiin ni jedhe yaa'ee. Umkusuu tattaa'aa duuba. Inni. Ani duuba yaa'ee. Aanastu naaran. Nin arge duuba yaa'ee. Naaran. Ibidda tokkon arge jee yaa'ee. Nuura khaaliqaati arge jaa yaa'ee. Takkaa'oo nuura maleekotaati arge jedhanii akkatti mee gamana waa jiran ibidda na fakkaataa onoo wanni waatu akkuma buuzan ifa. Neew la'allii aatiikum. لعلي آتيكم. La'allaa maanaa inni isanii goona inni aatiikum ani isin ittiin dhufa yaa'ee. Minhaa. منها. Isirraa ibidda sanirraa duuba. بخبر. Oduudhanin isinitti dhufa duuba. Karalleen wallaale yaa micayyoo akkasii albaara gumaanin gaaf tokko karaa kana kute yaa'ee. Haa suuratu namli keessatti illee itti buune xaatti illee itti buune. Iddoo haasawaa jirra duuba yaa'ee. أو جذوة. Gaariidha amma hogguu akkasitti gabbara kana ifirraa fixee ganda kana carraaqee waan irratti walii galan kana fixate. Jaartii ifillee fudhatee gara biyya ifillee deemuu ni danda'a jechuudha hogguu kana. Kutaa ifitti hin galuu ni danda'a jechuudha. Dura haruu hurkisiisuudha gaa dhukkee irraa kaasa. Haayya qabeenyi tokko akkas irraa'u gootee tichi boodan gallakkifta. أو جذوة. Haayya hojjazuwatiin bishaan qabas hin jenne amma dura wal qabsiisatiin jiraan jira. Suni shihaaba qabasa jenne kanammoo jazwaa jee jazuma kanarra shihaabul qamasiin sun jira jenne shihaabii qabasiin jira jee. Hojjazuwatiin jee hojjazuwatiin takkaahuu dibaadha yaa'ee. من النار. Ibiddarraa kan ta'een duuba. لعلكم تصطلون. La'allakum tasxaluuna jechuudha. Isin akka oo'ifattaniif jecha qabbanaatu jira duuba akka oo'ifattaniif jecha yaa'ee. فلما آتاها. Akkasanirra irra hedduun amma juzwaa warra ju'u jira jedhani. Teenyatun jazwa jetteesa. Jizwatti illee ni jira. Musallasaa ja'a jirani. Aayya dibaa jedhan kana dibaan kun maali isaa akka afaan keenyatti? Muka furdaadha. Mukni furdaan kun gabaabaadha. Eegaa kabiddatti kaan ati kanumatti dheeraa hararra kaawwarra jetta. Akkasanitti isa sani haa shihaabin qabasiitu afaanirra jira. Akkanuma goggogaa isaa osoo hin ta'in akkasani dubbiin akka isin hoo'ifattaniif jecha haayya qabbanaa birra akka deebiftaniif jecha akkuma baraa keessa taane yaa'ee. Eeyyee barichitti himaa jira adeema akkama beeka Oromoonis. Mee dibuma san irraa as naa fuudhe hogguu jaan gowwaa yoo taate malee maraataa tokko tokkootu akkuma jiru irra labbaa galchuu jira. Falammaa ataa. فلما آتاها. القطعة الغليظة من الخشب يعني ها. فلما أتاها. فلما أتاها. Ibidda sanitti hogguma dhufe duuba. نودي. Ni lallabame yaa'ee. من شاطئ الوادي. Hayyee waadii kadhe dhiyoon tana bareechatin siyaasee hogguu tanwiinallee jedhee hogguu alii qabullee dubbii yaatti numa gatamte yaa'ee min shaaxiil waadii al-eeymani yaa'ee maddii lagarraa duuba al-eeymani. الأيمن. Tan jihaa tagara mirgarraa tagara mirgarraa yaa'ee mogga maddii lagarraa tan gara mirgaa jechuudha. Maddiin akkamitti mirgaa ni qabdi jenna? Hin qabdulleedha. Hasaba Nabi Muusatiin qabdi jenna. Akkasan yaa'ee. في البقعة. Ta mirgarraa jeeyyaa في البقعة المباركة. في البقعة المباركة. Mahallii barakeeffamtuu keessarraa yaa'ee mahallii barakeeffamtuu taate keessatti yaa'ee من الشجرة. من الشجرة. Hayyee akkasi mabruuki bakki yaa'ee hayyee akkasani dubbiin kana min ibtidaa godheetuma eemanii isumaaf kenna. Ta mirgaatirraa yaa'e moggaan suni akkasani dubbiin jeeyyaa Nabi Muusaa laaluudhaan dubbiin akkana taate jenne yaa'e akkasani moggaa xarafa isaa sanirraa في البقعة المباركة mahallii barakeeffamtuu taate keessarra itti lallabame. Min ashajara. Mukarraa itti lallabame jeeyyaay. Badul ijtimaali min shaaxiin jaan. Haaya mukarraa itti lallabame jechuun jihaa mukaa. Mukaatu achi jira. Haaya mukaa achi jira. Mukni achi jiru sun samura jaa warri gadi. Maaliif beeka? Jarri keenya kan himne kanuma beekaasa. Ayyaa Muusaa. Ayyaa Muusaa jechuudhaan lallabame yaa'i mufassiraa gootanii ayyaa Muusaa jennaan yaa Muusaa jechuudhaan lallabame yaa'i. Inni. Inni ani yaa'i. Ana Allahu. Ana. Ana. Ani duuba yaa'i. Allahu. Allaha. Rabbul Aalamiin. Rabbul Aalamiina jennaani Allahan suni murabbii aalamtoota kani teeyaayi murabbii aalamtoota kani teeyaayi haaya warri garii ani mufassiraa warra godhurra gaar eeshaaniyyaa kan godhurra mufassira irra bareeda kun akkasani duuba jeeyya san garsiisa ifaa bireessatti jira gaa'ee mallattoon Inni ani duuba ana Allahu ana Allah duuba Rabbul Aalamiina jechuudha. Hayyem Rabbii aalamtootaa kan ta'e, kan dhulfataa aalamtootaa kan ta'e, kan kalqee cufaa kan ta'e duuba gurbaa akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Amma asitti kana je'e. Xahaa keessatti maaltu jee inni ana rabbuka faakhlaana alayhi. Anallaahu je'e anallaahu tana way je'e jetti ana rabbuka jedhe. Namli keessatti nuudii an buurika man finnaari wa man hawlaa je'e. Walaa tanaafiya je'e. Balil kullu qaala hullaahu lahu cufumaa Allah jedhe. Haa ta duru qissaa jedhate achi deeme. Didda si haa namni si haa ajjeesu gaaf bakka itti duutu hin beektu. San hadiisa jedhanii sunuu hawaan akkasii itti jechuun ta'uu jira malee cufaa miti. Waan takkaan dhufe Riwaa takka keessatti kan dhufe ta'adduda kan qabne keessatti isii sanuu jechuun hin taatu. Akkanuma jedhaniin malee. Wa an alqi asaaka. Wa an alqi asaaka. Amma darbi jechuudhaan ulee tee darbi jechuudhaan itti lallabame duuba. Falammaa ra'aahaa. Alqaahaa goona. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Aayya waan alqi asaakan kun ayyaa Muusaa sanirra dhaqa gaaya. Akkasani dubbiin jeeyya fa'alqaahaa goona. Inni ni darbe gaaya fasaara su'ubaanani haa yubaaba taate fahtazzati ni sossossoote. Maaltu argame duuba? Falammaa ra'ahan achirra dhufa duuba. Oggoma isii san arge yaa'ee tani sossootu. Ka'annahaa jaannun. Akkuma waan isiin sun sootii taatetti. Akkuma waan isiin sun sootitti yaa'i sootii taatetti jechuudha akkuma waan sootii fakkaattu haala taateen haayyee akkuma waan sootii haala taateen akka sootii haala taateen yaa'i jawwee xiqqishuu dhagaa'i qal'oo sani duuba haayyee akkasi. Haayya zaata hogguu laalan guddina qabdii immoo olii gad fifiigutti hoo shaf jette Sootii tana haayya wallaa aboo namni namumaa gartame garagalee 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 badhee dheefaf deema garagalee dhumne dhumne je'ee yaa akkana Faaxuma dhumne jettee horiitii rakkoo hagan haayya wallaa garagalee mudbiran dheessaa haala ta'een garagalee yaa'ee. Dheessaa haala ta'een garagale yaa'i. Dheessaa haala ta'een garagale yaa'i. Haayyee. Dheessaa haala ta'een garagale yaa'i. Dheefa hudduu galaa haala ta'een galcharra galaa bareeda. Galaa haala dheefa hudduu galaa haala ta'een garagale. Dheessaa haala ta'een garagale yaa'i. Walam yu'aqqib. Haayyee. Hirphasatti waa if duuban deebine duuba. Barbaa fiiginsa laafuu miti yaa Rabbi na baasi yaa Rabbi na baasi. Silaa namni jaartillee fiigi jaarii bira. Jaartiin gama sitti fakkaatti haa amma geenye gugee jaari. Haaya itti galakkise. Yaa Muusaa. Qunnaani jenneeni duuba yaa Muusaa jenneeni. Aqbil. Yaa Muusaa jenneeni. Yeey! Maaltu ulee darbi sumaan naan jeemi bar jawwe taate. Aboo tana haa taatu deemnaa dhaabbadhu mee ati bala wakati fiiddasa. Si jala fiigaan jirtu bar isiin achuma kan utaalaa jirti baleedha. Aqbil haa. Aqbil. Qamarii deebisa. Aqbil as garagali duuba. Atin sodaatin yaayi. Innaka ati duuba yaayi. Minal aaminiina jechuudha jee yaayi. Warreen nagaa ta'urraa warreen nagaa ta'urraa yaayi. Laa khaafu ladayya al-mursaluuna illee numa jaanii mire saboo maaluma taate boo. Jabaadhu bar sin tamaarsisu jira. Haya haya. Mee lilmee na dira waan akkuma laphee isin hadhaate haalani sodaadhe. Ono dawaa kennuuf deeman. As deemee kennaaf. Osloo kun. Osloo naqi mee duuba yaa'ee. Harka kee naqi duuba. Fi jeybika jechuudha baqaysaa jechuudha gaariidha. Qamisa keetii keessa duuba naqi yaa'ee. Wa akhriji akka waan jedhuuti isii san baasi takhruj ni baati duuba yaa'i adii haala taaten baatii baasi yaa'i barasiin maletti yaa'i gaari barasiin maletti adii haala taaten baati. Wadmum ilayka. Wadmum ilayka. Gara keetitti duuba ati maxxansi duuba. Janaahaka. Janaahaka jechuudha jeyyaayi. Bakka biratti maal jedhansa? Yadaka jechuun jira. Kana xaha. Janaahaka jechuudha jeyyaayi. Goflaa kee goflaa kee maxxansi jechuuni harka kee jennee dabarsine. Akkasani duuba maaliif? Minarraabi jechuun sodaaf jecha maxxansi. Sodaaf jecha maxxansi sodaadhaaf jecha maxxansi duuba. Sodaadhaaf jecha maxxansi yaa'ee. Kadhalika. Hayyee. Duuba. Duuba akka kana dubbiin kana sodaadhaaf jecha maxxansi jechuudha. Min arrahabi rahabii fi rahabitti illee jira jee. Sodaadhaaf jecha maxxansi yaa'ee. Bari sodaa san ifuma irraa oofuu odoo danda'u. Isii tanas as jala kaa'uun sodaas ni oofa jedhaa jiraniir. Keessatti tamaarsisuu mire. Fadhaanika. Fadhaanika jechuun jarri lamaan suni yaa'i. Jarri lamaan suni jarri lamaan suni yaa'i. Tamii fi tamii duuba harka maxxansuu sanii fi jawwee ta'uu uleen suni duuba yaa'i. Jarri lamaan suni jechuun sun jechuun kun jechuma. Burhaanaani jechuun mu'jizawwan lama duuba. Rabbii keetirraa kanii taate rabbii keetirraa tanii taate yaa'i. Ilaa fir'aawna gara fir'aaw. Ilaa Fir'awna mursalan bihimaa isa lamaanin ergamaa haala taaten duuba ilaa Fir'awna gara Fir'awnatti gara Fir'awnatii fi gara gurguddaa orma Fir'awnaa yaa'ee haaya innahum isaan sun maaliif egaa itti ergamare Zamana fatraa kanatti ergame Khaalid. Akkasanii innahum isaan suni duuba kaanuu ni taayyaayee orma duuba qaalii Allah irraa bahuudha ta'anii orma shari'a irraa bahuu ta'an ta'anii tanaafin rasuula lama isin godhee duuba kadhaa isaatiin itti idamee mire. Akkasii si erga je'eyya bi quwwati ta'liilinaa goota innahum kana. Qaala ni jee yaa'ee yaa rabbii koo yaa'ee inni qataltu ani nin ajjeese duuba isaan irraan ajjeese duuba yaa'ee lubbuu takkan buqsee ajjeese duuba faakaafu aniin kun nin sodaadha duuba jarattiin na ajjeesuudhan sodaadha yaa'ee. Dubbiin tanaatu jira mee akkam jette yaa'ee sababa isii saniitiin. Wa akhii. Wa akhii. Obboleessi koo duuba. Haaruunu. Obboleessa jechuudha, obboleessa kiyyaatu duuba. Haaruunu. Haaruun. Haaruunitu duuba, wa akhii, obboleessa kiyyaatu. Haaruunu, Haaruunitu duuba. Huwa. Isa saniitu duuba yaa'e. Afsahu minnii. Narra fasiiha duuba, lisaanan. Lisaanan. Gara afaanitti, gama luqatti, isa saniitu gara arrabatti narra fasiiha duuba, dubbii bayyansuudha dandaya, faxinummaadha qaba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i, anuma bicha luulliftee gaa'i achitti nan ergini. Hanqini tokko tokko gara arraba kanaa jira, ijoollummaadha wanni gartee itti argamte fakkaate, akkaataa itti argamte itti hin beeyne ani. Haayyee, dubbiin takkanaati yaa'ee. Fa'arsilhu. Fa'arsilhu, isa san ergi duuba. Maciya. Haayyee, na wajjiin ergi yaa'ee. Rid'an. Ridaan duuba jechuudha gargaarsa haala ta'een, gargaarsa haala ta'een yaa'e, gargaarsa haala ta'een, takka gargaara haala ta'een, gargaara haala ta'een. Ammaan dura waziira jenneen, akkas jenneen yaa'e. Akkuma reefu bakka janaaqa kana dakaa dabre jenne, akkasitti wal qaqqabsiisa oofaa jirra. Bakka jazbaa maaltu dabre jenne, bakka cufaa laalaa jirra. Aya, waziirtu dabre jetti. Ayyee, ridaan duuba jechuudha gargaarsa haala ta'een, gargaara haala ta'een addaati yaa'ee addaati. Yusaddiq. Deebisaa kiyya naa kenne ajaniin tokko dhagee bar gargaaraa shufeera kanaati. Shufeerri amma maallaqa guuratamoo ni oofa. Yusaddiqunii. Kun ammoo walumaan nutti sharrake, hujii jirti walumaan itti seene bar. Haaya, maal jettaan? Yusaddiqunii. Ni raffa'e. Yusaddiqunii je'e yaa'i, na dhugoomsa jechuudha duuba yaa inni suni. Aayyee, na dhugoomsa, na dhugoomsa yaa'ee. Haaya, na dhugoomsa jedha. Ana dhugoomsaa jee bar. Ana dhugoomsa, ana dhugoomsa, issinaafa godhee deemaa jira. Yusaddiqnii ka jettuu jira, jawaaba amrii kanaa goote. Isiin tun mutawaatirri duuba yusaddiqunii jaa jirti. Na dhugoomsa, na dhugoomsa yaa'ee. Mee akkamitti dhugoomsa? Bitalkiisil hoqi, haqa afaxinuma waan qabuuf jecha gargar baasuudhaan, wa taqriiril hujjati, hujjaa raggaasisuudhaan, bitawdiixihaa, haaya duuba isii addeessuudhaan, wa tazyiif shubhaa, shubhaa dhabamsiisuudhaan haa. Innii akhaafu. Ani nin sodaadha duuba. An yukadhibuun. Na kijibsiisuudhaan sodaadha jarattiin duuba yaa'ee. Qaala. Aayyee, yoo nabi Haaruun na wajjin hin jiraatin kana cabaqaa jedhanii wahlul uqdata min lisaanii haa je'eeti qawli je'e oofe waziiran je'e Haaruun akshdud bii azrii je'e washriku fi amrii je'e kee nusabbihaka wanaskuraka. Aboo, rabbi hogguu kophaa rabbi zakkaranurra bar zikral jamaa'itu irra nama gammachiisa jedhaa jirre amre. Salafiin maal jette hin jirte? Wayahmaduunaka wayukabbiruunaka osuma jiru, osuma qur'aan illee numa dubbata, gandi cufti numa dubbata. Haaya, waskurullaa jedhe ammas baar ijaaji rabbi yookaan yaa'ee dubbiin takkanaati yaa'ee. Qaala. Qalani jedhe yaa'ee. Sanashuddu cadudaka. Rabbii keenyatu jedhaani duuba, nuti duuba irree teeti si jabeessina yaa'ee. Bi akhiika. Ganaadha si jabeessina fuulduraa jechuu isaati. Baay'ee si jabeessina, ganaadha si jabeessina, irree tee si jabeessina, bi akhiika, obboleessa keetin si jabeessina duuba. Wanaj'alu lakumaa. Nuti isin lamaaniif ni goona duuba. Sulxaanan. Hojjaadha isin lamaanii goona yaa'ee. Falaa yasiluuna. Akkasani hojjaadha goona, buraana goona. Takkaa sulxaana, sulxaanuma mootummaatu haa goonu. Tasalluxa goona Fir'auna sanii fi qoomii isarratti, mootummaa isiniif hin kenna. Hojjaallee hojjaa dhoytanii wal qixxeessitaniin isinii kenna. Falaa yasiluuna ilaykumaa gara isin lamaanitti jaratti waan gayan duuba akkasanii dubbiin azaan hin jiru yaayi waa takka illee hin dandan isin injifatu hojjaadhanii hayyee. Duuba ho bi'aayaatinaa ayatoota teenyan duuba ofi fuuldura nuuf amma beekati ayatoota teenyan duuba antumaa isin lamaanii fi duuba namni isin lamaan jala deemes duuba alghaalibuuna moodha ni moota ni moota ni moodha yaa Ni mootani moo hoodha jechu duuba. Haayya yoo akka kalee asbaha tokkoon hogguu gamasii itti as fidu khaa'ifan yataraqqabuun haala ta'e mire haa xiqqoo wanni kana godhu ba'atii tana ma'anaa ma'aa godhu hogguu kana xiqqoo jijjiiramuu deema. Falaa yasiluuna ilaykumaa gara isin lamaanitti hin gayan. Bi'aayaatinaa jechuudha. Ma'aayaatinaa ayatoota teenya wajjin duuba hayyee hin gayanii maa jaa'ahum. Falammaa jaa'ahum. Ta duraa santu bareeda. Falammaa jaa'ahum. Falammaa jaa'ahum. Ka biraa qaddaruu irrallee. Biraa warri ni qaddara jiru ni jira sirrii miti. Akfasii fi Ibnu Jariir haasawa biraati kennan taqdiima fi ta'khiira jira jaa jirani sun isinumarratti goggoydi ji'iini. Hoggumatti dhufe yaa'ee bayyinaatin jechuudha isiin suni waadixaata haala taatini ifa galtuu haala taatini duuba yaa'ee maaltu waadixa? Dalaalaa isiiti jenna akkana jedhu waan biraan jenne irra waan isin irra qaceelchitu saniitu ifa yaa'ee qaaluu ni jedhan yaa'ee maa haazaa kuni waan taane duuba hayyee Maa haazaa inni kuni waan taane yaa'i illaa sihrun falfala malee waan taane duuba itti jedhe illaa sihrun muftaran naan je'e. Waliin seentu maleen taatu akka karee muntanaa sadii bitu bakka takka seene maa haazaa inni kun waan taane illaa sihrun muftaran falfala uumamaa. Aw alhasri naan je'a. Hanqana wallaalee jarri lamaan taqdiima fi ta'khiira je'a bar. Akkana fassarteetu itti rarraafta bar ghaalibuuna kana rarraafta. Bakki itti dhadhaabbataa jiru kana faasilaa jechaaf akka hasriif jecha kana godha jenne. Aayya ilaa seerun muftaran jechuudha. Falfala guma uumamaa ta'e malee waan taane yaa inni kuni. Wamaa sami'naa bihaadaa. Wamaa sami'naa nuti waan dhegeenye duuba. Bihaadaa. Baattiin zaayida warra jira. Haazaa akka waan jedhaniiti tawhiida fi dhufte duuba manaanuma qabdi. Haayye kana waan dhageenye tawhiida kana yaayee. Fii aabaa'ina al-awwaliina. Alladhii ji'ita bi min da'wa nubuwwati wama sami'naa bihaazaa siiriyaa. Tawhiida kana waan dhageenye bareeda fi aabaa'ina al-awwaliin manguddoota keenya ka dur keessatti hin dhageenye aslaafota keenya ka dur dabre keessatti hin dhageenye kuni baasumaan nu qabate yaa'ee. Waqaala Muusaa. Muusaan ni jedhe nabi Muusaan ni jedhe yaa'ee. Rabbii. Rabbiin koo duuba A'lamu. ni beeka yaa'ee. Akkam goona akka reefun tanaa sanittin seena. Rabbii rabbii kiyyaatu duuba beeka duuba yaa'ee isa dhufe rabbii kiyyaatu beeka duuba ka qaceelloodhaan dhufe rabbii kiyyaatu beeka. Hayyee qaceelloon suni isa bira tani taate yaa'ee. Hayya. Waman takuunu lahu. Waman takuunu nama taatullee duuba. Lahu. Hayyee biman jarri taxaba. Nama taatullee lahu isa saniif duuba. Caaqibatu daari. Aqibatu daari jechuudha. Booddeen jechuudha jeeyyaay. Mana faarfamtuu taate duuba. Hayyee Darul Mahmuudaa jennaani. Booddeen mana faarfamtuu taatee duuba ta aakhiraa san baana ka isaa taatu jechuudha. Rabbumaa kiyyaatu beeka yaa'ee. Innahu sha'anii haal yaa'ee. Laa yuflihu duuba milkaa'u duuba. Warree lubbuu isaanii miidhe kaafirtoonni waan milkooytu yaa'ii. Daara aakhiraa maal argattii miti dubbiin takkanaati duuba yaa'ee. وقال فرعون. Gaari wataskiru luqul fasli jedha. Mee yogguu an waman takuunu lahu innu laflu jedha. Waman takuunu fi ayya zakkarillee kan keenya qaraati biraati. Waman yakuunu lahu aaqibatu daari kan jedhu jira. Isii sanitti wattaskiru luuqul fasliidhaaf haasilaa fi jecha wali'annuu ta'anis majaaziyyuun ammas maal rakkoo qaba tun takuunu maal jetti mee teenya tun waman takuunu lahu aqibatu daari booddeen manaa tafarfamtuu taate akhiraa san yaa'i kan isaa taatu duuba rabbii kiyyaatu beeka yaa'i innahu shaanii lahu yuflihu zaalimuuna zaalimtoonni waan milkaa'u yaa'i. Maal maxlaba isaanii milkaawan jechuudha duuba. Duniyaa akhiraa kasaaruma duuba. Haya. Ono waqaala fir'aawna fir'aawna ni jedhe yaaye. Yaa duuba gurguddaa ormaa duuba. Ministeerotaa fi gudinoota fi jechuudha. Warreen duuba qaama nageenyaa gurguddaa yaaye. Har'a wal geessani jechuudha marra jechuudha mana murtiiti alamni tokko hin hafne duuba gurguddaan hangi nama ja'amu yaa'ee. Maa calimtu lakum. Waa isiniif hin beeyne. Min ilaahin. Min ilaahin jechuudha ilaaha tokkollee ma'buuda tokkollee waa isaaniif hin beeyne duuba. Ghayrii. Irraan jettu gaa ghayrii kan hin ta'in kanan ta'in isiniif hin beeyne. Fa'awqid lii. Anuma ilaahni keessan ja'a bar kun gurbaan ni soba malee. Laal mee wama inni jedhu. Haa ya maal jedhu? Fa'awqid lii. Naa qabsiisi duuba. Yaa Haamaanu. Yaa Haamaan naa qabsiisi waziira isaa jenne. Yaa Haamaan mee naa qabsiisi duuba yaa'ii. Haayee waziira isaati mudabbira ra'iyyaa isaati. Kasii bar. Waraanas isa ajaja. Haa. Mee naa qabsiisi yaa Haamaan duuba. Mee maan naa qabsiisi jechuuf deemama fuula gaayi. Naaran jechuma. Ni gartee ibidda mee naa qabsiisi yaa'ee. Maal irratti? Alaxxiini jechuun dhoqqee irratti naa qabsiisi. Dhoqqee irratti naa qabsiisi. Dhoqqee irratti naa qabsiisi yaa'i. Aayyee takkaa bixxiini ja'a alaa hogguu akkas goona. Bordoodaan mee naa qabsiisi dhoqqeedhaan naa qabsiisi dhoqqeerratti naa qabsiisi dhoqqeedhaan naa qabsiisi. Haaya akkana jechuun maal jechuudha? Aajurrii jedhan tana akka kanaa bar bulukeeta ibiddaan gubamuu jira laa diddiiman tokkoon achuun jiraan garreeti. Gaafa xaaliyaanillee jiraa bar wanti sun. Diddiimaa gaggabaabaa kana garreeti. Ni gubamaa bar inni sun. Akkasii naa dalagi jaanii yaa. Warshaa hatattamatti. Asii fooqii ijaarree Rabbiin Nabi Muusaa san bira dhayda. Si wanni inni dhamaate maaluma godhate. Haa. Akkas ijaarree achi dhayna yaa'i. Faj'al duuba naa godhe duuba. Qal'aa naa godhe jechuun qal'aa naa jaari jechuu isaati yaa'i. La'allii axxali'u. Hayyee banu inni san goona iddoo siisan hin dalayna yaa'i ni taatii jedhaniiti jechuudha maalii duuba laalli ifin kajeelaa osoo hin ta'initti hayyee asiin samii kana hogguu ol dhayne laalme haayya rabbii gaa bakka jiru hin beekanii ka nabi Muusaa kana hin jenne garta qaalicha kun. Yoo jiraate oluma tana jira malee bakka cufan jiruu ja'a jira agartaati. Eh? Hin beeknullee waan jedhan hin qabnu ja'a jira bar kaafirticha kun. Kana firqaan waan gartee odeessitu duuba ija rabbiiti. Ha kunuu kana jedhu ni akeekkadha. La'alli axxali'u jennaani inni axxali waan inni mul'adha duuba. Ilaa ilaahi Muusaa. Ogguun gara samii ol qal'aan ol dhaqee ga'an illeen gaaliftii horii achi dhaqee. Ilaa ilaahi Muusaa gara Rabbii Muusatti mul'adha. Wa inni. Wa inni ana ammoo. La'adhunnuhu. Ani sanuman si'a duuba. Min alkaadhibiina. Min alkaadhibiina jechuudha jeeyyaay. Warreen kijiburraan si'a duuba yaay. Dhugaallee waan jirtu garuu meenuma lafa yaay. Saboo dila kana jaaranii dandanii mini soba qaallichi haa. Wastakbara. Hayyee wastakbara ni buune. Huwa. Asin wata oli tawkiitiin godha. Hayyee wastakbara ni buune. Huwa. Huwa duuba gartee Fir'aawna fi duuba. Wajunuuduhu. Junuuduhu achi keessa jiru irratti haxxafama hogguu kanaati. Ashkarran isaalleen duuba ni buunan duuba. Fil ardi. Fil ardi dachii keessatti buunan yaa'ee. Bighayri al-haqqi. Dachiin dachii tam goone aliin hadiyya goone biyya Misraa goone. Dachii Misraa keessatti buunan yaa'ee. Bighayri al-haqqi. Haqaan maletti buunan duuba. Haqaan maletti buunan haqaan maletti buunan yaa'ee. Boonni haqaa ni jira jette si ijoolleen teenya takka. Hadiisa santu booda akkam jette ijoolleen mutasara nawaayisa. Sharubni hoo shabtu keessa jira jettee darbi teessee ofirraa booda. Ka bakka lamaan sanii san. Akkasanii haayya baanar waaquma goona hin jiru jenne egaa diini sun ta'eef. Silaa lama gaa lama baafne. Bighayri lhaqqi jechuun haqaan maletti yaa'ee. Boonan duuba wadhannuu ni herreegan duuba. Annahum isaan sun yaa'ee. Ilaynaa gara keenyatti duuba. Laa yurja'uun hin deeffamaniidha herreegan yaa'ee. Fir'aawna fi junuun isaa kuni hin kaafamnuudha herreegan yaa'ee. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Amma yurja'uuna jee kun qaraatiin garii immoo yarji'uuna ta jettu jira. Keessa jira Hamzaa fi jechuudha Kisaa'ifaa keessa jira. Ijoo lamaatiin argaa jira naaf ifaadha. Kunillee mogguma jijjiira natti fakkaata. Laalatiin jira. Haa. Faakadnaahum nuti isaan ni qaqqabne yaa'ee. Nuti isaan ni qabne duuba. Isaa fi ashkarran isallee ni qabne duuba. Isaan san ni darbine duuba. Bahariin keessatti isaan san darbine yaa'ee. Diddeetii wasana dabarteef duuba deebi'uu didde waan ta'eef. Nama dhabamsiifnatti gaa nama qaqqabnatti ifiif qaqqabame jedhe. Biyyaa nama baafnatti ifiif biyyaa bahe. Akkasanii baariin keessatti isaan darbine yaa'ee. Mee yaa Muhammaduu gad ilaali duuba. Haaluma ta'e mee gad ilaali duuba. Booddeen duuba jechuudha kaafirtoota haaluma ta'e mee gad ilaali. Abbaan tanna je'e duuba dubbiin akkana taayaaye. Haaya maal ta'e addunuma tanarraa dhabamuma ta'e akkatti barbadaa'uu kana ta'e waja'alnaahum akkanuma bara. Ammallee akkasuma jira yoo jabaatte amantaa oofte hayyee waja'alnaahum isaan sanni goone duuba. Dureelee dhagoone dureelee dhagoone dureelee dhagoone matootii dhagoone duuba. Akeekkadhu ilmaan keenya bichaa miti jira ta jiraatisi. Yadcuuna jechuudha jee alabwaab jahannamallee jee. Gaariidha ni dubbata kanallee bakka hedduu kakaasa. Akkasani warreen jahannami kun egaa jahannamitti nama oofti. Yadcuuna. Yadcuuna annaasa jechuudha egaa ka nama yaaman duuba. Ila annaari gara ibiddaa ka nama yaamanii goone. Akkana jechuun gara waan ibiddaa ka nama naquu jechuudha jeeyya. Li'annahum iqtaduu wa salakuu xariiqahum taqliidan lahum je'e. Muqallidoota salafaa kana bar waan fadha waan ajaa'ibaati haa layyaadha. Bisharri min dhaalikum naaru je'ee oofeessa man ja'ala minhum qiradata jennee fanzur mee jechuu sharrii jechuu salafa sharrii jennee laalla duuba yaa'ee isaa yoo taate malee hedduu irratti hin dubbatamu dubbiin sanii irratti hin dubbatamu gaa'ee. Ila naaritti ka nama oofani goone yaayi, ka nama yaaman goone gara ibiddaa. Guyyaa qiyaamaa keessatti duuba waan dhoorgaman ibiddarraa waan tumsaman jechuu waan dhoorgaman yaayi. Inni tokkolleen hin dhoorgu yaayi. Isaan san jala ni oofne. Isaan san jala ni oofne. Isaan san jala ni deemne. Isaan san jala ni oofne. Fi haadhi dunyaa. Fi haadhi dunyaa. Izaara kalimaa takkaa jedhaniiti bar beekama nu biratti. Fi haadhi dunyaa jennaani duuba ammaan tana addunyaa tanaan keessatti addunyaa irraas dhiyoo tanaan keessatti irra hoosittii tanaan keessatti yaa'ee. La'natan abaarsa jala oofne duuba rahmata Allah irraa fageeffamuudha jala oofne yaa'ee. Guyyaa qiyaamaa keessa kun dura deema akka kareefuun tanaa san gargee. Hogguu ma'anaa ma'aan godhin dhayneetu fuuldura oofnee miti. Gaari hogguu ma'anaa ma'aa goone bicha as goonee antumii antumaa kophaa qabne reefun ta'e. Hogguu kaani fuuldura deemnee nu. Wa yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaa keessatti illee duuba. Haayye hum isaan suni duuba. Minal maqbuuhiina jechuudha. Warreen fokkifamoo ta'anirraayi. Warreen fokkifamoo ta'anirraayi. Warreen fokkifamoo ta'anirraayi. Kana goona. Wayoomal qiyaamati keessa la'anatin kajuu ammaan dura dabre sun. Kun amma wayit san je'e. Isa kanaa wajji jira bari inni kun amma. Aayya. Gaari asuma itti fiduutu dirqama kuni isa san yogguu jenne isa kana murre akkam ta'a hanguma reefuun tanallee waliin nu dhufaare. Wayoomal qiyaamatii keessatti illee la'anatan abaarsa jala oofne hum duuba isaan suni duuba minal maqbuu'iina warreen fokkifamoota irraayi yoo jenne nama ta'a gartee. Wayoomal qiyaamatii keessatti illee la'anatan abaarsa jala oofne yoo jenne. Takkaa wa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa keessatti duuba hum isaan suni duuba minal maqbuuxiina jechuun warreen fokkifamoota irraayi asitti rarraasa. Warreen fokkifamoo ta'an irraa jechuudha. El mawsuufuuna el mawsuumuun el mawsuumiina bi'alaamati munkaraa jechuudha. Fokkifamanii mallattoo warra azaabaa rahmata Allah irraa fageeffamanii akkana godhaman haa. Bareeda lachuttuu ni ta'a. Gaafa kaan maqbuuhiina kanarra ra'a. Gaafa kaanoo ni axxafama. Haaya mee maal irratti? Fi azi duniyaa kana irratti axxafama. Achirra axxafama gosa. Hogguu rarraafamu kana jam'iin ni rarraafataa dhiiroo. Jam'illee jam'i istighraaqati ali qaba. Ni rarraafata. Ni rarraafata jedhanii. Warra caaccoo malee warri oliin ni dubbataa bara. Warri gadii dubbataa waan. Walaqad aataynaa Ibni Haajiffaa seenta tasiilee seenta gurguddaa hormaati seenta hami'ii seenta duuba akkasii gurguddaa oluma dabarta yaa'i. Walaqad aataynaa wallaahi dhugumatti nuti ni kennine Nabi Muusaaf ni kennine alkitaaba kitaaba kennineefi yaa'ii kitaaba beekamaa ta'e aliin ahdiyyaadha inni suni kami zihniidha zihnii keessatti zihnii nama warra amanee keessatti duuba ka beekame tawraatii san yoom kennineef jenna gaa Nu bugummaa'u gaafa asii achi deemu kan argate jenne reefun tana. Ammas hoo kitaaba kennamuun hoo eega jarri dirgim ta'ee barsa. Sun bar boodarra toora. من بعد ما أهلكنا Eega halaakuu keenyatti duuba القرون masdariyaa goone eega halaakuu keenyatti kennineefi alquruuna loolaa jennaani. Hayyee mandarawwan dur jechuudha eega halaakuu keenyatti mandarawwan dur. Egaa laakuu keenyati kennineef yaa'ee. Haaya mandarawwan dur qarnawwan dur jechu. Qarnawwan dur kun qoomi Nuuhin achuma dura, Aadi achuma dura, Samuudi achuma dura, Gayrilleen akko achuma dura, Fir'aawna fi qoomin isalleen achuma dura, Qaaruun hoo, Cituun hoo isaan cituun achuma dura. Basaa'ira linnaasi. Walla tasgabbeessa kenna. Ayya bareeda. Basaa'ira. Basaa'ira. Gaariidha duuba. Basaa'ira jennaani waadixaata haala taateen duuba waadixaata haala taateen yaa'i ifa galtuu haala taateen linnaasi. Linnaasi. Namaaf ifa galtuu haala taateen yaa'i. Wahudan. Namaaf ifa galtuu haala taateen yaa'i. Maali? Kitaaba sani. Kitaaba sanii namaaf ifa galtuu haala taateen jedhamu basiiratiin goone. Laa ta'mal absaar walaakin ta'mal quluubu latii fi suduur. Basiirat jenna basaa'ir jenna jammi. Ifa galtuu haala taateen linnaasi namaafi. Takkaahuu ibsituu haala taateen namaafi. Akkasii kennineefi kitaaba sayyaa'ee. Inni tokko isa kana. Isa kana irra bareeda je'eetiin laalaan. Basaa'ira linnaasif jecha kennineef warra ji'u jira ba. Mafuullahum gadhaa ka ji'u jira kitaabuma san irraa. Kana irra bareeda. Ha. Wahudan. Wahudan ammallee qacee wahudan ammallee qaceelcha haala ta'een duuba kitaabtichi suni duuba. Warahmatan. Ammallee rahmata haala ta'een duuba. La'allahum yatadhakkarun. Kitaabni suni jechuudha duuba. Rahmata haala ta'een qaceelcha haala ta'een jallinarraa yaa'i. Rahmata haala ta'een rahmata Allah irraa taate haala ta'een isaanii fi isiidhaan rahmata godheef qaaliin dhigaa'ee. Haya. La'allahum yatadhakkaruuna. La'allahum akka isaan suni duuba. Yatadhakkaruuna. Yatadhakkaruuna gorfamaniif jecha akka isaan gorfamaniif jecha akka isaan kun gorfamaniif jecha jechuudha. Akka isaan gorfamaniif jecha. Yatazakkaru yaadatuu goota moo gorfamuu goota? Gorfamuu naa goota? Akka isaan gorfamaniif jecha gaariidha kana. Maa alimtu lakum min ilaahin ghayrii hajuu kanaafi ana rabbukum al-a'laa kana. Jidduu tana keessa kaana beeynahumaa arba'uuna aaman jaaka. Arba'uuna aamaniitu ta'ee amma Ibnu Mardawee bichaa itti bichaa bahe. Ibnu Mardaween hogguu itti bichaa bahe kana bar ni da'iifa jedhanii takka dhageesseera. Akkasan jedhaa jiran. Taarika hin beekne. Taarika kalimaa lamaan jidduu taa'ee hin beekne nuti.